Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtu nageenyi keenya bakka jirtan maratti simbira haa ga'u jechuu barbaanda. Haa ta'u warri hordoftoota amantaa biraa akkam jirtu nageenyi keenya bakka jirtan maratti simbira haa ga'u jechuun barbaada. Egaa itti aansuudhaan hordoftoonni chaayinaal Fuwaad Show jalatti argamtan hundi keessanuyyuu subscribe hogguu godhattanii kaatan notificationii ishee harka mirgaa jirtu jechuudha. Isee tuqachuu hin dagatinaa maaliifi oduu ho'aan akka isin bira gahuuf jechuudha. Egaa itti aansuudhaanii Hawwii fi Nasrii baga geessanii baga wal fuutanii jechuun barbaada. Egaa sagalee koo akka dhaggeeffattan abdiin qaba. Maaliifi yeroo baay'ee maaliif inaaffaadha jettu. Inaaffaa miti jechuudha. Maaliif jechuun keessan hin oolu jechuudha. Maaliif jechuun keessan hin oolu waan ta'eef Hawwii jechuun nama dheengaddaa amantaa musliimummaa fudhatte jechuudha. Haa ta'u sana booddee an dubbadheen ture yaada tokko kaaseen ture. Yaanni an kaase sun Nasrii fi Hawwiin kuni maaliif erga amantaa musliimaa fudhatanii maaliif haraama hojjetu ture? Maaliif iyyuu ni kaamalee walii wajjin ciisuree jedhee dubbadheen ture jechuudha. Yeroo sana keessatti namni baay'een natti ka'aa ture jechuudha. Maaliif kun dhugaadha jechuudha. Dhugaa amantaan keenya jedhu tokkodha. Asallamuun yookaan immoo amantaa musliimaa qabachuun faayidaa tokko illee hin qabu jechuudha. Yoo sirriitti seera isaa hin guunne jechuudha. Zinaa jedhama jechuudha. Namni ni kaamalee waliin ciisu zinaa jedhama. Zinaa jechuunii fi kafaruu jechuun tokkuma jechuudha. Zaseem tokkuma jechuudha. Amantus dhiiftus tokkuma jechuudha. Egaa haa ta'u amantaa musliimaa qabachuun ikkoo waa bareedaadha, waan nama gammachiisudha. Nutis jabeessuu qabna, garuu immoo hojii isaarrattis immoo akkasiin hojjettu itti himuun dirqama jechuudha. Amma guyyaa gaafasii itti meeraan akkuma kana liivirra bahee ni kaamalee waliin ciisuun hin ta'u. Amantaan koo yoo dhuguma rabbiif jette amantee jiraatte kun hin ta'u jedhee dubbadhee jechuudha. Lakkii boo maal jedhamee balaa ziinaan buufamee namni baalee yaada kaaftanii naa kennaa turtan. Garuu an dhugaa irratti hundaa'etan kan hin dubbadhe yeroo sana jechuudha. Egaa qabsoon an godhaa ture bagan dubbadhe jechuudha. Maaliif jechuu keessa hin oolu? Wantan dubbadheef kunoo nikaa wal hidhatanii nikaa wal hidhatanii sargii wal godhatan jechuudha. Haa ta'u garuu yaada sana kaasuun koo gaariidha jechuudha. Maaliif jara jabeesseera jechuudha. Amma jarri akka nikaa wal godhatan wal godheera. Akka sargii cidha godhatanii wal fuudhan godhataniiru jechuudha. Egaa kunis galatoonfachuuf hin qabamaa. Maaliif qabsoodhaan dhufe jechuudha. Qabsoodhaan dhufe ciinii kun jechuudha. Itti qabsoomneen naanni kaa wal godhatan jechuudha. Kanaafiyyuu uummanni jira deeggara jechuudha. Haa ta'u ustaazaa kan amansiisee itti gaafatama tokkoffaa jechuudha. Waan kana guyyaa amantaa qabachiisu waan akkanaa sirratti haraama. Gurbaa sana wajjin ni kaamalee ciisuun haraama jedhee kan itti himu isa ture. Egaa haa ta'u isa kana rabbiif dhiifna. Itti aansuudhaan Hawwiin kun rakkoo tokko jira ammas. Andi chiggiraalle. An nan gammadaa fi baga keessan jechuu nan gammadaa fi dhugaa rabbi. Garuu andi chiggiraalle. Rakkoon tokko jira ammallee. Maa inni jechuun keessa hin oolu. Namni wal fuuchuudhaaf shari'aan keenya yookaan hadiisaan jechuudha. Namni nikaa wal hidhachuudhaaf hogguu jedhu ji'a 3 walirraa fagaachuu qabaa jetti amantaan keenya. Ji'a 3 osoo walitti siqin walirraa fagaatame jechuudha. Ji'a 3 booddeedha jechuudha kan inni halaala godhamuu danda'u jechuudha. Asittis gaafiidha ammas. Warri kun kaleessa amantaa fudhatte kaleessumayyuu nikaa hidhamee kaleessumayyuu ciinni kun godhame jechuudha. Karaa rabbii osoo hin taane karaa miidiyaatu hojjetamaa jira jechuudha. Shuqqulii gara miidiyaa gara YouTube ittiin dalagatan kanayyuu hojjetaa jiru jechuudha ittiin fudhanna. Egaa akka jarri itti fudhatan hin beeknu kunumti haraama jechuudha. Nam tokko nikaa walchuudhaaf ji'a 3 walirraa fagaachuun dirqama. Ammallee ji'a tokko iyyuu hin geenye jechuudha. Paakistaanii irraa buufachuun isaayyuu. Paakistaanii innis qabsaa'ee fidatee qabsaa'ee irraa buufatee haa ta'u buufachuu wama jiru namni beergii keessaa fudhatee galaa jechuudha rakkoon qabu. Haa ta'u garuu akka yaada Paakistaanichaatti dubbiin kun axxaarraamuu qabaa. Qabsoo koo duubatti deebi'aa hin jiru yaada jedhu kaasee ture namtichi kun asirratti ilaaltan kun jechuudha. Asirratti ilaala.
qabsoon kun ammallee bakka hin geenyee jedhaa jira. Kanaafuu kana jalaa bahuudhaaf maal gochuu qabdu amma beektu nikaa keessa sirreeffadhaa. Sobinaa miidiyaa irratti nama shawwadinaa rabbii shawwaduu hin dandeessan. Laal ani dhugaa rabbiin dubbadha jechuudha. Nikaan keessan alaalaa miti. Deemi ustaaza kamiyyuu gaafadhu sheeka kamiyyuu gaafadhu. Sheeka fakkeessuu miidiyaa irra taa'u osoo hin taane sheeka dhugaadhaaf dhaabbatu deemi gaafadhu jechuudha. Sitti himaa gaafas. Argitee maaliif nuti nikaa hidhannee beenna hiiknee beenna seera isaa barreerra jechuudha. Malee miidiyaa irratti waa shaqqalachuudhaaf miidiyaa irratti waa gochuudhaaf miti nuti kan itti fayyadamnu jechuudha. Nikaa jechuun waan jabaadha jechuudha. Akkasiin qalbii kanatti ilaaltan miti jechuudha. Waluma shakashakaa bulameetu bakka eetuma iyyuu ganama ka'ee nikaa wal dhatama haraam hin ta'u hin fudhataman qabu nikaan keessa sun jechuudha. Haa ta'u kaa. Egaa hawwiinis kaa kana booddee ammas kan gaafii natti ta'e akka mataa kootti jechuudha. Nuti Oromoonni aadaaf safuu qabna. Aadaaf safuu waa baay'ee dhaan uumamne siluma uumamni ilmaan Oromoo jechuudha. Haa ta'u tokko aadaa nuti qabnu keessaa aadaa cidhaa keenyaa qabna. Cidha jechuun amantaan kee maaluyyuu haa ta'u garuu akka aadaa keetti kan itti cidha sana geggeeffattu malee akka amantaa keetti miti jechuudha. Namni kamuu jechuudha. Fakkeenyaaf warra kana argaa jirtu. Warra kana argaa jirtu jechuudha. Amma suuraa antaazabe tokkotu jira. Suuraa kana kunoo ilaalaa asirratti. Mee suuraan kun amma cidha keessatti maal jedhama? Jechuun gaafiidha akka kootti isiniin gaafachaa jira jechuudha. Mee suuraan kun maali? Ilaalaa mee suuracha sirriitti. Egaa suuraa kana yeroo ilaalu cidhatu hin taane bakka itti diddaa agarsiisanu natti fakkaata jechuudha. Bakki kun natti fakkaata. Cidha jechuun uffata aadaa kee uffachuun ni jira cidha kee irratti jechuudha. Waan akkasii agarsiisuun ni jira jechuudha. Ilmi namaa gaafa cidha godhatu waa hundarraa bilisa ta'eeti jechuudha kan inni cidha isaa sana geggeeffachuu danda'u. Bilisas ta'uu qaba, bilisas ta'ee geggeeffachuu qaba jechuudha. Maaliif yaada siyaasaa waan akkasii cidha kee keessa fidda taanaan ciini kee cidha fakkaachuu hin danda'u jechuudha. Kun bakka falmii osoo hin taane bakka gammachuu kee itti ibsattudha jechuudha. Sittani maa dhugaa rabbii. Baafeetas deeggaraa, baafeetanis jibbaa garuu bakka diddaa itti agarsiisu miti kun. Safuun gatinaa alagaa baay'ee nu daawwataa jira. Alagaan baay'ee nama suuraa keessan sana laalu maalluun jedha. Ay Oromoo nuun jedhama. Ay Oromoo nuun jedha jechuudha. Walumatti waamamna isinii waliin jechuudha. Isinii waliin ay Oromoo jedhamnee waamamnee maqaan keenya nu bada jechuudha. Egaa itti aansuudhaan waan akkanaarraa ilmaan Oromoo gaafa cidha godhattanu inshaallah abbaa feetes deeggari Oromummaa keessana hin dagatin safuu keessana hin dagatin. Achii bayiitii diddaa kee bakka feetetti deemi agarsiifadhu rakkoo tokko illee hin qabu jechuudha. Haa ta'u kanarsi fudhataman qabu kun akka Oromummaa biratti jechuudha. Fudhataman qabu. Waan safuu fi duudhaa Oromoo keessa hin jirredha kun wanti jarri amma agarsiisaa jiran jechuudha. An cidha koo irratti yoon hammam jibbaa namaa qabaadhe cidha koo irratti waan akkasii keessa hin seensisu. Guyyaa gammachuuti malee guyyaa gaddaa miti. Gadda agarsiifatan miti jechuudha. Kanaafuu guyyaa cidhaa jechuun ilma namaatiif egaa akka seenaatti beeknus akka cidha itti beeknuttis yoo ta'e nuti cidha jechuun waa hundarraa bilisa guyyaa gammachuuti jechuudha. Guyyaati waan barbaadde itti saqqalattu otoo hin taane guyyaati waan barbaadde miidhagdee babbareeddee lammii kee fuuldureedha. Lammii kee kamuyyuu jechuudha. Amma deeggartoonni badhaadhaa si duuka jiru. Deeggartoonni kamuyyuu si duuka jiru. Guyyaa cidha keetii kanatti hirmaataniiru jechuudha. Bakka safuu bakka Oromummaa dhaabbatteetu kanatti bakki itti qabsoo gaggeessan bakka biraa. Bakki itti cidha godhatan bakka biraa jechuudha. Kana kuni gorsa kana dhugaa dubbannee bakka nutti dhiyee bullaa jedha Oromoon yeroo mammaaku jechuudha. Kanaaf dubbii kana utuu naasirraa gaariidha ammallee miidiyaa irratti sobuun faayidaa hin qabu jechuudha. Fakkeessuun faayidaa hin qabu. Rabbiin sobuu hin ta'u jechuudha. Rabbiin sobuu hin ta'u. Ammas immoo naxibii tokko kan hin qabee kunoo kana laalame amma poostii wayii ammoo madheenya kana kan isheen poostatte wayiin qabee mee poostii kana laalame maal jettee poostatte dubbisaa juma keessaniini la poostii kana laala. Egaa kennaa nuuf kennamee jedhan isa miidiyaa irratti fakkeessanu dhiisaa ammas taanaan jechuudha. Ammas taanaan dhiisaa amma kennaatu nuu kennamee
kennaa nuu kennamee fi galatoomaa anaafis Nasriidhaafis kan jettee poostatte kun jechuudha. Soba maalii fi soba jettee ana himaa jechuun keessa hin oolu. Osoo dhuguma kennaan jira warqiidha. Amma fakkeenyaaf harki jira akkana natti fakkaata. Xiqqoo harka jira qabee jira natti fakkaata. Warqiidha moo birrii akka ta'e waan isaa adda baafamuu hin danda'u jechuudha. Asirratti muudii namatti qabuu ta'a jechuudha. Muudii nutti hin qabina. Muudii nutti hin qabina. Yoo dhugaatti isinii kennee raate kaameracha mul'isa. Kaamerachi amma mul'atu. Harka jira qofa qutuu bicuu shuree mul'ata malee kaamerachi balleeffamee jira. Akka mul'anne jechuudha. Bakki harkaa sun kennaa yeroo kennamu jechuudha. Osoo dhugaa ta'e warqichumatu nu agarsiifama jechuudha. Kunis soba daangaa darbee jechuudha. Soba daangaa darbee maal jettu yaa jiran. Kanaafuu nu shawwaduu dhiisaatii dhugaarra dhaabbadhaatii shakkalachuu barbaadan. Miidiyaa shakkalachuu waan adda addaa shakkalachuu barbaadan wajjin hojjedhaa kun hammaadha wajjin jirtu miti maa fiilmi viidiyoo adda addaa waan tapha adda addaa waliin dalagaa Oromoon isin daawwata sobaan isin hin daawwatu garuu sobaan hin feenu jechuudha. Kanaafuu gaaciini keessan cidha milkii isiniif haa ta'u amma galgalaa wajjin jiraattan isiniif haa ta'u garuu bakka nikaa keessanitti gaafii keessa galfadhaa sirriidha. Wantaan jedhu kun sirriidha jechuudha. Nama kamuyyuu deemtee gaafachuu dandeessa jechuudha. Kanaaf hundi keessan egaa daawwattoonni asirratti argamtan marti keessan jechuudha. Ilmaan Oromoo subscribe godhachuu hin dagatinaa. Egaa maqaan Facebook keenyaas yaada yoo qabaattan waan sirreessuu qabnu yoo jiraate jechuudha. Nu gorfachuu dandeessu. Nu gorfachuu jechuun kunoo toorri Facebook keenyaa kunooti. Toorri YouTube keenyaa kunooti asirra jira. Suma si argaa jirtan kana jechuudha. WhatsAppiin illee ni jira. WhatsAppiin illee kunoo asirra ni jira. Achirra argattanii yaada keessan nu qunnamtanii yaada himaar akkana kana sirreeffadhu. Jechuu keessan nan barbaada jechuudha. Isinan simadha. Nama yaada quubsaadhaan nama gorsuu danda'u obboleessa keenya obboleettii keenya yoo jiraattan kunoo kanaan nu qunnamuu dandeessu jechuudha. Yoo feetan Facebooka yoo feetan WhatsAppiidhaan asirra isiniif kaa'an jira. Itti aansuudhaan like tuquun dagatinaa. Like hogguuwwatan nama bira gahaa waan ta'eef like nu gochuu hin dagatinaa. Kanuma yaadni kiyya ammas dhaamsa tokkoon qaba. Shamarranis dhiiras yoo taatan jechuudha. Warri jaalallee keessaniif xalayaa adda addaa xalayaa jaalalaa kan jedhamu duraan jechuudha. Xalayaa jechuun barreeffamaan kan jaalala nama sirraa fagoo jiruuf affeeruu yoo feete maqaa keetii fi walaloo kee barreeffattee nu qunnamuu dandeessa kunoo toora asirra jiruun jechuudha. Hundi keessanuyyuu namni xalayaa haadha isaatiif yoo fedhe obboleessa isaatiif obboleettii isaatiif jaalallee isaatiif haadha manaa isaatiif baamana isheetiif namni yookiin immoo fedhii qabdan jechuudha. Barreeffamaan nu ergaatii gara sagaleetti nuti immoo gara sagaleetti isinii jijjiirree miidhagsinee bareechinee maqaa keessan waliin illee yoo feetan yoo maqaa hin feenis dhiifamuu hin danda'an akka fedhii keessaniiti. Bakka jarri jiran maratti ittiin isiniif geessimna jechuudha. Miidiyaarra isinii oolchina ergaa keessan jechuudha. Seenaa adda addaas kan qabdanu seenaa haa ta'u fakkeenyuma sanaa kanneen kana fakkaatan jechuudha. Seenaawwan adda addaa warri qabdanus fidaan hungahaa gara sagaleetti isinii bareechinee miidhagsinee isiniif dabarsine jechuudha. Yoo jiraanne yoo fayyaa qabaanne jechuudha. Isinis fayyaa nuu ta'an jedha. Bakka jirtan maratti nageenya isiniif hawwa horaa bulaa galatoomaa.